Akka namaatiin jireenya kiyya walumaa galattuu kitaaba seenaadha. Jireenya nama hundaa yookiin seenaa ta'uu mala, kitaaba ta'uu mala, garuu akka kiyyaa ani amma anaaf jireenya akka kiyya jireenya seenaadhaan jiru. Namni akka kiyyaa waan hin taane dabarse jireenya kana keessatti hin jiru. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin. Arraan tana eessaan jira? Arraan tana bakka namni itti na eegu san niin jira. Arraan tana bakka namni barintee tun baalageedha, ilmaan ganneetti deemtee tun sharmuuxxittiidha, tun maareedha, tun mirqishoodha. Keessaan jira, an keessan jiru alhamdulillah rabbil aalamiin. Waan isaan naan fedhan san takkaa immoo bakka itti isaan na eegan san mukaanusonni ilmaan siiraatii xiqqaa sana bara ganneetti deemtee bara jireenya akkanaa jiraachuu fi bara firraa zanaa jechuu fi bara bar rakkoodhaa fi rakkoo miti. Maallaqaa jee namni addan bahu takka maallaqaa jee namni walitti hin dhufu. Jireenya kana keessa waa waliin nama fidaa jira, waan adda nama baasaatii jira. Saniifuu jireenya kana keessatti bakka ilmi namaatti si eege abadan irraan akkaminati. Wallaahi bakka ilmi namaatti na eege irraa amata 2 dura silaa argame arraan tanaan qamaatuun number one ana, shiisha dhuyduun number two ana. Kaayiroo tana keessa mana barcaa hundarratti argamtu arraan tana silaa ana. Tamaam. Dhiira kaanii fi kaan harka qabattee kaayiroo tana keessa ta deemtu silaa ana. Haadha namaatti ta'eef hin beekne arraan tana silaa ana. Garuu san hunda godheetiin jira. Never ever. Faallaa ta'eetiin argame. Wallah. Wallaaltuun baratin naan jechuutu naara. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin. Barnoota biraallee wallaalu quraana rabbii baratuutiin jira. Ammallee baradhee bakka hin gahachuu baadhu alhamdulillah rabbil aalamiin. Wallah. Jireenya kiyya keessatti jijjiiramaan ani amata 2 keessa fide anaa beeka. Kun maalirraa ta'uu danda'e? Kun wanni irraa ta'uu danda'e if duuba laaltee if dura laaltee namni kun maal naan jiru jira, faallaa nama kanaa godhuun qabaadha. Ani har'aan tana akkanatti hin jiraami noo akkana jiraachuu hin qabu. Jireenya kana jijjiiruun qabaa, takka amala kiyya kana jijjiiruun qabaa. Ara namni bakka kana yoo si eege bakka biraatti har'aa isaan kee harka qabanii mutu waraddu ati sogguu mana nama namni haasoo jiru haasoo haara. ما تخليني اضحك. Aboo mucaa mutu narraa waraddu. Eeda. والله عشان قلتي واعملي موت ما راح اعمل موت. هي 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 ها ها ها، السلام عليكم. Bakka ajiyaan jirtu ta'e isaa nama eessaa haasoo inna. Bakka ati jirtutti immoo dhimma raadda hin haasawaan. يلا كملي كملي، كيف هيك؟ Akkasitti gorsi gabaabaa ammaan tanaan isinii gorsu habaayibii alboot yaa onnee tiyya, yaa turuu tiyya, yaa shamarran kiyya, iftahaa jiraadhaa, gammachuun jiraadhaa, qulqullina qaama keessanii eegaa, qulqullina keessa keessanii eegaa, qulqullina qalbii keessanii tasammuu teessanii qaceellutti eegaa, qaceellutti seef godhaa, if eegaa, if jaaladhaa, if fedhaa. Bakka khalaas daawwitii keessa dhaabbadhu hoggu sagal if laali. Ana mata 2 dura nama fokkotattiin if beeka, dhugumaan isin hima. Ammaan bareedina kiyyaa arge. Wallaahi. I'm serious. Amata 2 duraan nama fokkotaadha. Nama afaan bal'atuttiin if beeka. Nama ilkee gurguddatuttiin if beeka. I'm serious. Wallaahi. Dhuguma yookiin gabaachuu mala garuu Aye. mucaa mutu qoradhu. Mutu qoradhu gisee naasee narraa dhugaadhaanii. Wallaahi. Nama bakka nama maaliif jennaan nama akka tokko tokkotti if beeka nama 2 dura. Har'a garuu bareedduu nana. Dheertuu nana. Qaama bareedaa ta'e qabdu ana. Afaan kiyya bareedaadha. Ilkeen tiyyaas naa bareedduudha. Lipstickiin dibadhulleen hedduu naa ta'ee jira. Hedduu hedduun ifii ta'ee jira. Walumarrattuu si galee akkanumatti akkaan jiru kanattuu ifii ta'eetiin jira. Maaliif ni beektanii? Amma keessaafuu iPhone hin qaba. iPhone daranaatu na bareechaa jira. Hin gaafatinaadha. Gaafaan iPhone 8ffaa qabu. Qaceelloo tolchee na mul'isu beetee daawwitii keessa dhaabbadheetiin if laala. Achiin garagala. Wallaahi wallaahi. Asiin garagala. Wallaahi aniin tun bareedduudhaan ifiin jaa. Bareedina kiyya dura arkeen turre dhageetii isin turre haaliyannoo maaliif namni naa himee isin jiru, namni bareedinaan jee isin jiru, jireenya kana keessatti qaama bareeda qabdaa, rifeensa bareeda qabdaatiin tun bareedduudhaa ganamuu namni isin jiru jiraachuu qaba bara jireenya kana keessa. Saa saniifuu kaa wayin dhagee eree fokkuttumaaf hin iftaa kaan amma garuu bareedduu nanu. Daawwitii keessa giseen akkanatti achi garagalee if laale, wow, sari'aati hedduu bareeddaa. Really really, I'm serious. Wallah wallah. Qaceellutti daawwitii keessatti if laalee rifeensa kiyya kaniin hin qabne qucucuu kanaas gad lakkisee ilaalee achi garagalchee ilaalee dhiiroo as ni gayaa harma kana gubbaa ni gayaa jeetiin asiin as harkisee ilaalee yoo ga'e rifeensa kiyya kun dheeraadha naa ga'ee jira, bareedaadha. Isinii galee achiin garagalammaasii giseen achi garagalee dumni kiyya kunis maasha Allah an ifii ta'eetiin jira gabaabdumatti isinii galee I'm serious, wallah wallah. Daawwitu dura dhaabbateetiin filaala afaan kiyya kun afaan kana bal'attee naan jaane, afaan kiyya kun bal'aadha, garuu an afaan kiyya na bareeda, na bareedee jira, hedduu naa ta'ee jira afaan kiyya. Wallaa ilkee gurguddatan aan jaan mee daawwiti keessiif laalu ilkee tee akkana godheetiin laala ilkeen tee tun hedduu bareeddu garuu xiqqishoo turee dhiqaa feesisti bakka dhiqaa geessee dhiqeetiin jira 600 ginee 600 dooraalan seenaa dooraalaa 25 niin dhiqadhe sii galee amma as dhiquuf hin deema xiqqishoo giseen dhiqanii addaatti sii galee saniifuu harki kiyya kun hidda baasuu ture beekte maalumaati harki kiyya kun akka dhiiratti hidda qabaa naan jaan eddaanuu hidda harki dhalaadhaa kan hidda akkanaa hidda qaqallaa kana qabu alaamaa bareedinaati addunyaa irratti. Wallah wallah. Alaamaa bareedinaati harkee namaa hidda qabaachuun. Yaa habaayibi. An dhaqee gizeen ifiin addunyaa kanarratti alaamaan bareedinaa maali jee gizeen sarchi godhu kunoo hiddi harkarraa nama bookuun alaamaa bareedinaa keessa. Asiin kaamma foodaan uffadhaa miree tun muhajjaba lafee tanaan asii qaba. Aboo tana lafee anumaan jaan. Lafeen tun yoo gabbatan amma nama lafee bakka kanaa hin qabne akkaan itti hawwuu ture. Yaa Rabbi kiyya maaliif nama akka nama lafee kana hin qabne maaliif nama minjee hedduun hawwuu ture jireenya kiyya keessatti. Gizeen sarchi godhu kunooti lafeen tun alaamaa bareedinaati. Wallah wallah lafeen tun alaamaa bareedinaati. Yaa habaayibi wanni isinii galuu qabu. Saniifuu jireenya kan keessan keessatti waa hedduu waan bareedduu waan isin qabdan tafirra wallaaltanii jira. Waan hedduu waan namni isiniin jee kanuma isin qabdan isin keessa gad caccabsee isin firra wallaaltanii bareedina keessanii fi bareedinni keessan fokkina isinif fakkaatee jira. Funyaanuma bareedaa ati qabdu kana bar funyaan kee makaroona fakkaata isin jaanii eega guyyaa sanii ati funyaan kiyya makaroona ittee siif goote ati funyaan hin qabduttiif beekta sii galee garuu funyaan ni qabda daawwitii dura dhaabbadhu if laale. Rifeensuma ati bareedaa qabdu kana rifeensa kiyya luuccaa bar sin jettu akka dhuftee sirra luuccaadha. Garuu isi ati rifeensi kee bareedumaa beeki. Kasii sirra luuccaadha malee. Ka'inuma isii sanii si dura dhufa ati rifeensi kee ganaa qarjojjaan akka rifeensa keetiin jiru jireenya kana keessatti beeki rifeensuma kee kana komachaa oolta bakka deemtu. Yoo numa taate xiqqisho kana wal keessa gad seentuudha wayii morma kana silaa qabaattee fa'a ati bar bakka biraatiin maashaallah sitti nafnee siin jetti. Ati ganaa mormaan narraa hirruudha bakka biraatiin waan jiru garuu morman qabuu ifiin jetta. Maaliif sitti himanii jiran kaa sammuu tee keessa seefsi godhanii jiran. Wayii barati silaanuu bareeddaa garuu amala hin qabdu siin jaan. Barati amala qaceelloo qabda. Wallahi wallahi amala qaceelloo qabdaati. Garuu barati ni bareeddaa amala hin qabdu siin hin jenne baaqqa. Ati amala hin qabuttiif beekta. Ani silaa bareedduudha garuu amala hin qabu. Dubbiin namaa tun si keessa deddeemtee sammuu si nyaatti isinii galee. Saniifuu amala kee fi ilaali, funyaan kee fi ilaali, qaama kee duubaa fi duratti fi ilaali, rifeensa kee fi ilaali ta namni siin jirutti hin dalagatin bareedduu tiyya. Waan namni siin jiru akkana walitti qabii jireenya kee keessaa baasi. Li'annahu ati bareedduudha. Ati gurraattii taatus gurraattii bareedduudha. Ati diimtuu taatus diimtuu bareedduudha. Ati funyaan xiqqaa qabaattus xiqqaa keetii hojii ati bareedduudha. Ijji tee xiqqaattus xiqqoo teetii hojii ati bareedduudha. Akka rabbiin si uume jalaa gubbaan kan ka'e ati bareeddu. Miilli kee akkana deemtus akkana deemtus ati bareeddu. Bakka. An bareedduudha. I'm so so beautiful ja'iitii jireenya kan kee keessa ganama galgala ganamuu gizee hirriba irraa kaatu daawwitii dura dhaabbadhuudhaati akka kiyyaa kanatti an baatii 24 fin daawwitii dura dhaabbadhee an bareedduu fin jee faarsee arraan tana bareeddummaa kiyya sana itti mirkaneessee itti farramee chaabbaa dhahee asitti maxxafuu deema. Saniifuu daawwitii dura ganamuu if dhaabbadhu gizeenii fi mataa kee filattu mataa kee jaalachaa gizee fuula kee dhiqattu fuula kee jaalachaa gizee ilkee tee shwaakkutu ilkee tee jaalachaa gizee qaama kee dhiqattu qaama kee jaalachaa waan gootu hunda jaalachaa godhi. Dalaguma mana madaamuu gizee daleetu jaalachaa dalagi. Bakka dhumatti dubbiin gizee madaamiidhaaf waa kannitu jaalachaa kanniif madaamii fi waan ati kannituuf sanis waliin jaalalaan geessiif qalaasaa fi atilleen jaalalaan itti dhaqa madaamitti. Wallaa wallaa. Gizee dhukkee xareedus dhukkee san fedhaatuma daragi. Maaliif jennaan wanni ati fedhaa gootu istireesa hin qabdu tawattura istireesumaan isaa fedhaa yoo waan takka goote wanni fedhe dalagaan akka fete yoo sitti heddummaatti illee dalagaa tana suuta suutaan hin fixaa jeeti sammuu teetitti himii dalagi bakka suuta suutaan jaalachaa gammadaa sammaa gorakkaattee warra wallee yoo taate wallee keetti banattee warra quraanaa yoo taate quraana keetti banattee tustee nagaan zanaa jettee firraa jiraattaa jechuudha. Saniifuu ifumaa if laalii fi murteessii jechuudha. Amma fixadheetiin jira kitaabaa qaraama. Wanni biraa Alhamdulillah finally. Maayikii namarra bu'uun hin Sadaqallahu jaaladhu. al-aziim. Silaa nama garii isin ta'eemi kongoa siyaasaa adda ani qoy gaafii takkaan qaba guys. Mukaanus gaafii takka kan uummanni keenya yeroo hedduu jechuun akka arrabatti itti fayyadamanii, please ajaa'iba ol baasimee isiin aan haa deebistu, akka arrabatti itti fayyadamanii ishtana harmallaa tana maarree jaanii nama jechuun nama gad xiqqeessuudhaaf, miira namaa tuquudhaaf maal yaaddaniiti? Dhiirtii hoo gizeenii fi jaartii hojii adda baate maal jaamtee yaamamti? Dhalaayyuu harmallaa jaamte. Harmallaa dhiiraa. Oo harmallaa. Eh harmarraa dhiiraati. Ummu Harmarraa Kaanut. dhiiraa. Isa ammaa harmallaan jenne. Hedduun aarsite laala irraati. Hedduun sitti aaree jiraan. Takkaa sitti illee hin aarree. Amma Yaasmiin nu dura hiikaa. Filis nu dura hiikaa wal tumna. As bahi kottu. Bar ani amma ganaa maayikii banadhe bar. Yaasmiin hiikin. Ani bari Hangaafuma maayikii tiyya irra naa qabuu hin deebisa. feene. Hangaafuma tiyya naa deebisa. Gaafii marsii Yaasmiin deebisna. salaamu alaikum. Maayikii irra qabuu hin feene bara ani maaliif akkanatti Lakki uftanii hin beeku wallaahi ani. na Maaliif dhagaya. jennaan Wanni maaliif mataaf dhukkubsita? Amma Yaasmiin No, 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 no. wayaati Wanni walaayii. isin haasa'u jirtu biyya faranjiitti doolaara kumaatamaan kafalleeti tarappii dheeynee nutti himan. Wallaahi wabillaahi. Isin asitti wallaahi dhugaa kiyya asii bilaashitti xaxaxaxaxa irraa godhuu dhisitu yuutuubii keetirra hin dhaqadhu. Okay? Kuni waan barbaachisaadha. Gorsi ati kennu jirtu gorsa namni iskuula dhaqee amata meeqa saartifikeeta itti fudhatee ispeeshaalitii itti tahee as bahee nama gorsutti jiru. Wallaahi maqaa rabbiitiin si haadha. Okay? Asirra teessee wanta hin achi dhaqi. Bakka san dhaqi afaan Ingilishii tokko tokko reefu keessa buufattu san faa maal jette sa? Ala gadii kana hobnuun ture na naquu didde malee. Afaanis barattee jirtaa garuu wanni takka tana aarsite Maal? Uummata dhaamaa fi nuti warra ija qabu waliin nu fiddee waliin nu arrabsu keeti warri tiktookii maal narraa feetan jettee nutti dhufte jechuun waliin nu qabdee adda nu baasi laa. Abadan. Adda nu baasi. Isin kun warra tiktookii Harka dhibbarraa dhaabbadhu harka dhibbarraa harka dhibbarraa harki 95 warra si jaallatu. Parsantii know. kan jetteeti nu dhukkee nurraa hafta. No no why ani isin warra tiktook isin bar xiinxaltoota tiktookii bar malee warra Uummata sanii ilaal ifiif dhuftee sukkaratti haaftee dhiiga isaan hin qabne itti fiddee osoo ija qabanii ija dhorkitee osoo gurra qabanii gurra dhorkitee qalbii isaanii cufa jajjaamsitee uummata uummata fayyaa qabu maraachitee jechuudha. Uummanni parsantii shanan san okay? Kanaafuu addeetii yaa maraachitee mi usii taayitii nu faarsi nuti. Akka nu faarsitu feena nuti halas. Akkas akkam jette Yasmin? Eh. Isin mangistiidha. Anna. Hin qabdu. Akkasiin nu faarsi. Amma miyuutiif godhadha. Amin jenna. Amin jenna miyuutiif godha. Ummata laal ummata tiktok cinaan takka barsantii dhibbarraa barsantii shan barsantii maraatte barsantii inshaallah ifirratti maraattee haasawaa fi waan dubbattuuf waan dhiste wallaaltee yaatu tiiticha maraqa keessaa distii nama hundaa taseentuu distii nama hundaa bantee maal godhatanii kun suugoo suugoo dinnichaati moo kun toona qaba moo kun dinnichaa ni qaba kun timaatimii fi shunkurtaa qofa moo kun dhiiroo qullubbii ni qabdi moo tunni ajooyti moo tunni urgooyti moo mootuun akkamii nama kana baruu fedhu cinaan Parsantiin shan jechuu kiyya. Parsantiin 95 ummata jaalalaa, ummata qulqulluu, ummata quraana nama barsiisu. Ummata quraana banatee ahlul quraan faa moggaafatee jiru. Ummata hadiisa faa ganama sa'aatii 24 hadiisa faa as gubbaadha ta'anii barsiisan. Cinaanis ka bakka kheyritti waa kennatu, ka bakka kheyritti hirmaatu, ka bakka kheyrii taa'ee dhaggeeffatu. Ummata tiktok jechuun mangistii hin qabdu asi histiidha irra guddaan. Garuu irra xiqqaan akkumaan isin hin jeesan habibi. Akkumaan isin hin jeesan irra xiqqaan warruma laaltiiticha bakka hunda gaggabuu fedhu, bakka hunda du'uu fedhu, xiqqeenya namaa baasuu fedhu, guddina namaa hin feene, bakka abaruu bar waan waan takkaatu maal ta'ennaan mataa qabanii ilaalu wal jalaa fiiganiin silaa isaanii taate. Garuutu isaaniif hin taatu jireenyi isaaniif hin mijaa'u isinii galee. Saniifuu uummanni tokko tokko cinaan tokko tokko immoo tiktaak tiktaak cinaan maashaa Allah nama akka kiyyaa kana faa keessa jira. Hin akka Yaasmin warra kitaaba 99 dhugee yaa'u kana faa keessa jira. Hi habibi. Cinaan immoo warra akka ajaa'ibaa kanaa jira warra shamarraniif ulee qabatee amata meeqa guutuu dhaabbachuu jiru. Warra akka Musaaf kana keessa jira. Taanii kan dhufanii hadiisa rabbii sheeka meeqa jala baratanii asirraa warra fokkotaa uummata kan beekne akka keenyaa kana barsiisu jiru. Isinii galee uummanni tokko tokko cinaan fokkotaadha dhugaadha akkasuma cinaan bareedaadha. Maalirraa wal sossobna? Saniifuu warri babbareedaan kun umrii nuuf dheeradhaa babbareedduu nuuf facaasaa magaalaa tana nuuf jijjiiraa warri titichaa sana immoo akkasumatti akkuma titichaatitti haa baqatee bakka hunda seenee distii nama hundaa ta qullubbii qabduu fi ta ajooytuu fi ta nu goynee fi ta shunkurtaa qofaatii fi allicaa fi hunda adda haa babaasu inshaallah hanqa rabbii isaanii laaffisitti adda haa babaasanii afaan oromooti ajiyaa teenya ajaa'ibaa teenya afaan oromoo orjinaala kan irra buusaa hin qabne. Wallahi wallahi afaan oromoo bareedaa kan irra buusaa hin qabne bakka hunda warra dhaabbatu. Ani alhamdulillah jireenya kanarra wanni ani ofirraa gammadu maal ni beektaa? Gastii namaan seenu, nama kiiloo irra hin kaa'u, qubna gar godhee nama hin laalu, wallahi wabillahi nama na arrabsu faa takka takka arrabni tokko tokko hariifaa jira barsii galee hanqa haadha kee abbaa kee kana kana hin tuunnetti Arrabates na jiru jira ammaan tanaan wallahi wabillahi. Gizeenii fi koomentii irratti takka viidiyoo kiyya irratti dalagan kan hin dhaqee koomentii kannee fi namaa fooloo godhee fi dhaara naan deebisini jiran kan kan arrabse. Arrabni isaa arraba warra magaalaati. Arrabni illee gosa qabaa bara. Ibsaa tokko jira ammas mucaa tokko kan Itoophiyaa jiru. Yaa boqqolloo udaan keessaa amma gartee faa kana maanjuu tokko jira isinii galee wallahi wabillahi. Hariifa arraba hariifa laal sii galee arrabni gosa qaba. Baalagee uummata nama fakkaanne ka'ee fi yoo laalanuu nama fakkaanne fokkutaadhaatitu si arrabsa. Arrabni isaanillee akkasuma fokkotaa beeke. Arraba hariifaa jira, arraba warra magaalaa. Arraba akkasiisan ka xiqqishuu wanta jee an repost moo repost baananii shareiin godhaaf shareiin beekaa nama waan beeku haasawaa isinii galee. Saniifuu warri arraba hariifaa nama arrabsan jabaaddaadha. Leernan nu arrabsuun ta'e sanis viidiyoo keenya fiddanii laaltaniiti jalaa mummurtanii takka delete moo laa download download gootanii itti laffaatanii laffaatti teessan share godhamuu qabdi. An shareiin isin biraan jira, okay? Saniifuu gahee usuu. Assalaamu alaikum muyyee galatoomii nu gahee jira. Bishaan dhugi. Dubbadhu maal aan jettan bishaan fiteetu jira. Dalagaa ajaa'ibaati. Dhagaa dubbattee Oromoo usaa usaa namaan hin jiina haa dubbattu. Akkuma dubbattuun diimataa diimataa dhufte nagartan reefu xiqqeessa Gartee dukkana turte bartee amma isaan baasu diimattee jira. iftee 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 wallaahi nuu ifi itti fufi maashoo fakkaatu jirta. Andee itti fufi. Reediyoo. Jeellaan ati anaa turu nan beektu. An dur reediyoon tureera. An akkanumatti taa'ee namatti haasa'u ture. Wallaahi nama 500 600tti taa'ee akkana waree godheetu maal akka namni akka taa'ee na jala buluu turan. Ammaan tana sheeka ta'eetiin hadiisa warra hadiisa kara wajji wal baree warra hadiisaa karaa hadiisaa amma suutaan haasawaa waa xiqqishoon carraan namaa kanna. Of course ammaan tana maashaallah tabaaraka rahmaan nama nagayaatiin ta'e deeqa 5 qofaan haasawaa bara ammaan tana yoo ja'a 2 3 taa'ee. Ammaa daqiiquma 5 qofa haasawite. Ayyee. Usee bakka kana. Yaasmin gaafii isii qilleensa irratti hafte gaafiin isii akkam isin deebinannee dura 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 kuyinii afura baafachiifnee achiin booda warri xixiqqaa walitti aanna jenneeti si galte. It's okay hayyee hayyee. Maal jetta reefu yeroo Jechuun deebis. nama keenyaattu gisee hedduu like harmallaa jaanii jecha akka nama waan takkan jiraame gadi galoo wahii takkatti nama xiqqeessuudhaaf fayyadaman bada akkanaata harmallitti maarritti jaanii nama arrabsan sii galee. Hawaasa keenya keessatti wanni kun waan baramee fi gartee waan nama san qalbii tuquu fi yoo akka hanga feetellee ignore gootee bira kuttee hakki isaan itti namaan ja'anii xiqqishoo nama tuqa. Waan kanarraa mee xiqqishoo dhiiraanoo maaliif akkasitti isa hin xuyne dubartii qofa irratti xiyyeeffatamu wanni kun arrabni kun akka arrabatti fudhatame. Bareedduu tiyya micayyoo takka taniin an dhaloota isii beeku asirraa tiktookaraa tiktooka qabdi beeyta jala ta'aniiti dullatti dullatti jaanii micayyoon sayyoo xiqqaatte amata 23 24 ni taatti. So garaa kiyya keessa maaliin jee Oromoo biratti ati umrii meeqa ta'uu qabdaa ijoollee ta'uudhaaf arrabsamuu dhabuudhaaf si galtee daa'ima garaa keessa jiru qofaatiitu isaan jalaa bahe jechuudha. Daa'ima garaa keessa jiru qofaatiitu isaan jalaa bahaa jira. Kanaafuu bareedduu tiyya arrabni isaan beekan dullatti harmallaa harmallaan